Arraan tanaa tadakkar ayyuha zaalim, yaa nama gartee nama ajjeesu jirtu, aangoo teetiin kafeetee sajjeeftee kafeetee sidhaa jirtu, yaa nama masjiida Rabbii diigaa jirtu, feetu masjiidatti cuftee akka isaan keeysaan baane, akka kalee masjiida Anawaar keessatti godhan san ummata hawaasa akka keeysaan baanetti humnaan jechuu godhaa turte, yaa nama roorroo adda addaa geggeessaa jirtu hawaasa muslimaati irratti, tadakkariif yaadadhu baaqiyya, if yaadadhu. Aangoon tun warri si duraa hundinuu dhumaniiti osoo deemtuu sitti dhufte, atiis deemuun keen ooltu. Tadakkar, yaadadhu jecha Rabbii kija'u hadiisa qudusii keessatti: inni harramtu zulma alaa nafsii, ani roorroo lubbuu tiyya irratti haraam godheetiin jira. Ani nama miidhu ja Rabbiin, ani nama miidhu, badii namni dalageen alatti irran kaa'u, khayrii inni dalagate irraan irrisu, badii inni dalageen alatti sittin dabalu. Rabbiin nama miidhu jaan, namatti roorrisu. Du'a yaa ilma namaa, jidduu teeysanitti haraam godheetiin jira, walin miidhinaa, walitti roorrisinaa, rakkoo walirra hin geeysinaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Roorroon tun haraami jaa Rabbiin, roorroon haraami. Maaliif? Ilma badii sii dabalaa deemti, hamtuu khayrii ati dalayde yoo qabaatte sirraa hir'isaa deemti. Nama roorrisuun, hamtuu nama yaaduun, feetu nama islaamaa tahi, feetu ka islaaman tahin tahi, haa badii sii dabalaa deemti jechuudha. Duwwa namni gaa badii namatti yaadu, namni namatti gaadha roorrisu, namni nama roorrisu san yaaddoo keeysatti jiraata, yeroo hunda gammachuun harkatu, hiraar keessa jiraata jechuudha. Haa sammuun isaa hafuuran baafattu, gammachuun harkattu, hirriiba nagayaan harkattu jechuudha. Namnummaan nama roorrisuu, namnummaan nama miidhu hundinuu rakkoon isaa akkana jechuudha. Balballi khayriidhaatti cufamti, balballi sharriitiitti banama. Duwwa dukkana keessa, dukkana hedduu, dukkana adda addaa keessa jiraata namni nama roorrisu, fedhu islaama ta'a, fedhu ka fedhe ta'a. Duwwa namni nama roorrisu kuni duniyaadha jaalachutti seena, duniyaa tana hawwa, duniyuma dabalachuudha hawwiin isaa. Ka fedhe haa dhumu, ka fedhe ajjeesee, ka fedhe saamee, kana hojiin isaa jechuudha. Yaadadhu yaa nama nama miidhu. Ulaa'ika alladhiina zalamuu min alaqwaami saabiqa, warri dur nama ajjeesaa ture isa kutan, ka qabeenya namaa saamaa ture, ka joollee daa'ima qaqqalaa ture, kan nama hedduun roorrisaa ture, warri amantii si dura qabu, ka si dura dabre, ka sirra humna qabu, ka sirra aangoo qabu, ka sirra dandeeytii qabu san, eyna dahabu, eeysa deeman? Yaadadhu. Ummanni Nuuhu eeysa kute? Durumarraa eegalanii waan si ajaa'ibsiisurraa islaama kana tuffachuun isaanii beekamaadha. Atawaasoo bihi bal hum qawmun taaquun jaaban Rabbiin. Akkaan walii dhaamaniiti durirraas ga'anii jarri waliif dhaamanii jaaban Rabbiin, jarri kun islaamatti roorrisuu, diin kanatti gartee nama islaamaa kana miidhuu. Ummanni jallaan kun durirraa eegalanii, ummata Nuuhirraa eegalanii alayhi salaami, ummata islaamaa tuffachaa turan, ummata islaamaa roorrisaa turan. Ka danda'anis ni ajjeesan, haa ka beeleysan ni beeleysan, haaqasaa saaman ni saaman. Eeysa jiran? Yaadadhu. Ummanni sun ni kute, Caadii itti aanee ni kutan, Samuudii itti aanee ni kutan. Eyna dahabu? Ummanni sun hundinuu ka dursan hundinuu eeysa kutan? Abbaa kiyyaaf yaadadhu. Ati kaarraa aangoo qabdu, feetu nama gubbaa bulchu tahi, feetu kajalaa tahi, feetu askara tahi, if yaadadhu abbaa kiyya. Eyna dahabu? Eeysa kutan? Eeysa deeme jarri sun? Ha Numruud eeysa kute? Kan amata meeqa? Ati amata 10 yoo jabaatte 10 diidamuun bulchitu, umriin teetu hedduun turtu. Warri amata meeqa bulchaa ture eeysa kute? Warri amata dhibba meeqa, kan ilaa amata kumaatti ka bulchaa ture, wa Fir'aawn, Numruud eeysa kute? Yaadadhu. Numruud kan toohida fudhachuu didee, ani Rabbiif hin je'e, Nabi Ibraahim illee ibidda qabsiisee ibidda darbe alayhi salaami, Rabbiin ibiddarraa najaa isa baase. Ilaa dachii keessa balleeysaa turan, joollee dhiiraa ta dhalattu jeesaa ture, qaqqalaa ture, akka gartee namni aangoo tiyya balleessu natti hin dhufne jechuudhaaf jechuudha. Wa Fir'aawna eessa ture? Kaani Rabbiif hin jee dachii tana bulchaa ture eessa jira? Yaadadhu baaqayye. Namni nama roorriftu kan inni gartee aangoon tiyyan harkaan deemtu jettu hundinuu, Fir'aawna faa yaadadhu. Ijoollee banii Israa'el meeqa qaqqalaa ture? Amata tokko yoo qalee tokko ni dhiisa. Haa? Meeqatti roorrisee hidhaadhaan dalagaa humnaa jajjabduu dalaysiisuudhaan ummata banii Israa'el hedduu yeroo dheertuu gabroonfataa ture. Eessa jiran jarri kun hundinuu? Yaadadhu. Yaadadhu jechuudha. Numruudiin kan silaa biyya amata meeqa bulchaa ture? Amata 400 moo maal? Toora amata 400 bimbee wanni funyaan keessa seenteef ilaa kopheedhaan cafaqaa turan. Haanarraa ustuu jee bimbeen xiixii yeroo hundatti jettu jechuudha. Firaa'uuna baharatti alaaqame. Yaadadhu warra si dura dabre. Warra ani rabbiif hin jee hin jiran jechuu addunyaarra. Qabrii keessa jira jarri kun hundinuu. Samuudis kuttee jirti. Asaabul Eykaanis ummanni Shu'aybiitiis hin jiran kutanii jiran. Ahlul Fiil kakaabaa jiisuu ka'e ummanni Abrahaadhaa eessa jiran? Ummanni si duraa warri gartee biyyatee amma biyyatti bulchitu tana qabaachaa ture. Kaabaa rabbii jiisina. Amantii rabbii lafarraa dhabamsiine osoo jaaniiti jarri kun hundinuu ifiifuu dhabaman jechuudha. Sakanul qubuur. Osoo diin islaamaa dhabamsiifna jaanii, osoo dubartiin akka hijaaban uffanne dhoorkina jaanii, osoo masjiida gartee dhabamsiifna jaaniiti matumaanuu dhabamanii qabrii jiran. Dhaqii ilaalichi deeme qabrii. Warri si dura dabre hundinuu tokko hin jiran. Islaama dhabamsiise hin jiru jechuudha. Islaamni akkuma dur jirutti jira. Inumaa islaamni dabalaa deema. Irrachaan deemu takkittii tana beeka jechuudha. Warri gurguddaan gartee silaa islaamatti roorrisee humna qaban hundaan waraanaan jeeshiin itti bobba'an hundinuu kutan. Abrahaan kan biyya Habashaati. Kaabaa jiisuudhaaf arba gurguddaa meeqa fudhatee guddaan isaa Mahamuud ka jedhamuun deeme rabbiin shimbirroo uummata xixiqqootti ergeeti saniin alaakaman jechuudha. Laqad sakanuu qubuurahum qabrii qubatanii jiranii dhaqi ilaali. Marhunuuna bi'amaalihim dalagaa isaaniitiin qabamanii taa'u jiran hojii isaaniitiin jechuudha. Achitti qixaaxamu jiran baada an mala'u al-arda zulma wajuura. Eegaa addunyaa balleeysanii addunyaa guutanii roorroodhaan dachii balleeysanii ka fedhan ajjeesanii ka fedhan akka fedhan godhanii haqa namaa saamanii waa meeqa godhan qotanii jiran addunyaarra. Ummata kana yaadadhu. Ati imma ka bulchu jirtu warri si duraa meeqaatam to'ote. Maqaa sii dha'uun barbaachisu atuu ni beeyta. Meeqaatam to'ote warrummaan islaama dhabamsiifna jaanii ahbaashii hunda biyya naqanii nama islaamaa kana finna jaanii ifumaaf addunyaarraa galan. Qabrii dhaqi ilaali. Qabri galanii jiran jechuudha. Kursiin nama tokkoof hin xambaatu baaqiyya. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. أكن جين ربي نبي محمد صلى الله عليه وسلم. هنسين جين ربين هجي ظالمات نخنا قرن سيني نيارك ججو. إساني مزيد ديغو أرك. إساني مسلمة نمنا قيا جيسو أرك. نبيخ ربين نبيخ ججو. مالف وان هجي ظالمني أره هججاجر تنا ربين دقتيتي متي. وان إسان التجرى نيارك ولكن آخرت إساني فولكاية كتاتا أجتي إسن كتاتو تاججو. مالف أمني مسلمة أكنمت ميدا ما ترى رسول صلى الله عليه وسلم يرو درا إرقم سن كيستي يا الله يرو سن كيستي غرغدان قريشي دا نما مسلمة كنمت رور رساترا أجيساترا قام بيا بشا مرة لما قداني قانز مدينة قداني سندرو سن قداني درتي سمية في عماري في ياسر أبا ماتي سدي ميلال أجيشان تندرو مجرتي برجر ولي في العامي سيقال دي رسول صلى الله عليه وسلم علي ياسر سمية في عمار فا إرى قريتي إرى ديمي وانت قدو في الدندو صبرا على ياسر أبسا فإن موعدكم الجنة بكي سنتقبتشو ديسا جنتا صبرا جيني ثم برا درا رسول عرب سو دي سمية إسينا ما قدادا عمرين إسينا ما قدادا إسي توحيد دوغان قبت إسي دوغان ربي تأمنت نبي محمد الربس دين كان رادي بجنان دي ورانمتي دوتي شهيد درات تاتي جچو ما ورتو كو غيسا نم صديقه كتاتمو ميلاد عمار المساني تي في حادا في ابا اساتي وجن جچو دين ما كان جچ دو كتاتما ترن دين كان جچ ها ايستي بيا بشا تافان سين بين تواني سين تاتن بين تغدانني نغي انجراچا ترن امني سنن درو ايسا جيران ياددو ابو جال ايسا جيرا خكس نما غدا توري هنجيرو الدنيا رجچو Islaminaan dirree baateeti makka bakkatti gabrummaatti gabroonfaman san keessatti aangoon ta islaamaa taate. Takkittii tana yaadadhu. تذكر أيها الظالم أولئك الذين ظلموا من الأخوان السابقة yeroo hundaa'u jechuudha. Yaadadhu baaqiyya. فلا تغتر أيها الظالم بصحتك fayyaa rabbi sii kanne kana laaltee kanaan if ifne irraanfatin, kanaan hin dagamin, kanaan hin dagamin. Har'a fayyaa qabda, ilmaan kee fayya sii qaban, qaamni kee fayya sii qaba, walaa jaaha ka aangoo tee tanaan ifin irraanfatin jechuudha. Aangoo tee laaltee har'a aangoon qaba, kafeetanis ajjeesa, kafeetanis akkana godha, fixaa kana jara jettee walaa maalaka qabeenya keetiin if hin dagin abbaa kiyya. Qabeenyaa fi fayyaan ati qabdu kuni, wanni rabbiin sii kanne kuni, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan kana sii kanne kanaan if hin dagin abbaa kiyya. Hin sobamin, kanaan hin sobamin, kanaan hin sobamin jechuu. Arraba kee kan hoggaa dubbatte namni hundi si dhaga'u. Way arrabni isaanii barsanuu, arraba isaanii ka ajaa'ibaati bar. Yeroo gartee as deebi'an arraba deema fakkeessanii hasummii jalaa qabu jechuu. Kanaan obboleessa kiyya kanaan hin dagamin yaa nama nama zallamtu. Walaa dahaa ka aangoo gartee sammuu hamtuu yaaduu fi waa gartee sammuu qabeenya rabbi sii kanneen kanaan hin dagamin, hin sobamin. ما دمت ظالما فكل ذلك يذهب ما آخر. Eewaan nama miidhaa jirtuuf qabeenyi keetiis deemuuf ta'a, ilmaan keetiis ni deeman, arrabni kee ka dubbattus ni deeman. Boru taabuuta si kaayaniituma sammuun teetis qabamuuf teessi, akkuma si duraa cal jechuu teessi, deemuuf teessa kara qabriidha. Bakka inni dhaqe san dhaquuf teessi, bakki warri si duraatti godaane deemuuf teessi. Namni zaalimni abbaa kiyya numan turu, hin turu. Zaalime rabbiin numa qaba, qabaa gachii qabee tokkollee ni nafu jechuu. Ati numa deemtaa, islaamni bakkuma san ta'a. Takkittii tana beeke, islaamni bakkuma san ta'a, tumsu markata. Guyyarraa namni amantii islaamaa seenaa deema malee islaama dhaamsuu hin dandeessu jechuudha. طيب لقد سكنوا قبورهم تديم ilaali kunoo akkuma isaan qabrii qubatanitti achis wajji qubachuu ta'es. نفس لك في هذه الدنيا osoo addunyaarra jirtu khayrii hojjedhu. Hirriibaa dammaqe baaqiyya, dammaqe. Nama gartee waraana maziida diiguu kana dhaabi, nama miidhuu ajjeesuu kana dhaabi, haqa namaa saamuu kana dhaabi, mirga namaa dhoorkuu kana dhaabi. ولا يبقى معك إلا ظلمك للناس. Hoggaa addunyaa irraa deemte wanni si wajji hafu hin jiru, roorroo tee qofa yaadata namni. Khayrii teetiin akka namni si yaadatu khayrii dalagadhu. Hoggaa addunyaa irraa deemte namni roorroo tee yaadata. Qabritti hoggaa dheeyte roorroo tee si bira jira. Hanqa nama meeqa haadha ajjeefte, dhiiga namaa kaganneeyte, haqa namaa kan saamte, kan nama naggada kaanis dhaamsitee dhoorkite, akkan dalaganne gootee jechuudha. Roorroon ati dalayte si booda hafti, si dura deemti qabrittiis, si eeydi baaqiyya jechuuttiis jechuudha. Wanni ati nama godhaa turte hundinuu takkanii haftiin seyin. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Rabbiin quban qabne hin seen abbaa. Hojiin tee qabritti si dura deeyti. Addunyaa tanarrattis haa abbaa kiyya si booda tanaftuus tana jechuudha. If yaadadhu yaa nama nama miidhaa jirtu. أن عاقبة الظلم وخيمة. Nama miidhuun tuni booddeen isii waan fokkottuudha, waan hamtuudha, waan xiqqeenya jechuudha. وإن لم تستعجلك في الدنيا yoo addunyatti halaakni sin mudatin, yoo miidhaan addunyaa sin gahin, فاقرأ ما أعده الله لك ولإخوانك. Dubbis waan rabbiin sii fi obboleeyyan keetii qopheesse, warra akka keetiin nama miidhu, warra akka keetiin nama roorrisu. إنا أعتدنا للظالمين نارا. Rabbiin gartee adaaba warra akka keetiitiif qopheesse kana yaadadhu. Zaalimtootaa warra qopheesse ibidda, ibidda ajaa'ibaa. نارا إنا أعتدنا للظالمين نارا ja rabbiin. Warra zaalimtootaaf nuti ibidda qopheessinee isaaniif jirraa, ibidda ajaa'ibaa jechuu. Ibidda kana rabbiin isaaniif qopheesse. لا إله إلا الله. Kasurriidhaan qabamanii kan keeysatti gartee miidhamanii hidhamanii shanshalataan. Maal ati addunyaa nama hiitaami, shanshalata akka ajaa'ibaatiin hidhamtee achi keeysatti jechuu. Ibiddi kara hundaan sin naannooytee yoo dirmachuu barbaaddellee bishaan oowwaa fuula nama waatu, fuula nama gubuun si obaasan. Kana jechuun bakka ati itti qubattu bakka yoo iyyitellee namni sii dirmatu hin jirre bakka lubbuun si keeysaan baane bakka ati itti qixaaxamuu teessu achi lubbuun osoonii fi gartee du'a barbaadde du'uun kee hin jirtu duutinis hin jirtu azaaba sirraa laaffisuunis hin jirtu azaaba kana keeysatti gubachuu teeysa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyatti yoo sin qabin akhiratti kana qopheessee taa'u jira jechuudha. Bakka ati itti deebitu waa hammaatee waa fokkotee ibiddi ati itti galuu teessu kan keeysatti rabbi irraa najaan waa baasu nyaanni isaanii zaquum dhugaatiin isaanii bishaan owwaa yookaan ma'amuuma warra ibiddaa kana irraa yaa'u waan adda addaa jechuudha. Si galtee hayoo kanatti afaanii dhiyeessite akkanatti gartee si mallaa wanni teete hidhii tee tana hunda waa deefitu jechuudha kanatti dabanee bishaan akkanaa kana rabbiin kana qopheesse maaliif rabbii subhaanahu wa ta'ala yudkhilu man yashaa'u fi rahmati nama fedhe rahmata isaa keessa naqa akka inni nama hin zallamne godha amantii islaamaa akka qabatu godha akka inni namatti hin roorrifne godha maaliif nama rabbiin khayriin fedhe sun nu haa godhu nama fedhe rabbiin jannata kannaaf warra jannata rabbiin kanneef nu haa godhu wadhaalimuuna warri addunyaarra nama miidhu ka nama roorrisu feetu jaartii teeti roorrisi feetu ilmoo teeti roorrisi feetu waan feete dhaalima yookaa ka lubbuu isaa miidhe shirkiidhaan kufriidhaan a'adda lahum adaaban aliima rabbiitu jaabara naami namni har'aa asirra nama jeesu ka lubbuu namaa baasu ka ifii nama roorrisu ka haqa namaa saamu ka ifiifis if miidhu kufriidhaan jechuudha ifit deebi'ee warri kun rabbiin adaaba laaleysaa isaaniif qopheessee jira. وقال عليه الصلاة والسلام كما ربي كجو الظلم ظلمات يوم القيامة رورون نمميدون دكنا أجا نمتي دكنويت قيا قيامة أبا نمميدو سنتي ندكنويت يجو مالف أرأيت حجم الموعد الحق بالما دقاخر حجمي غرتي ربي قبيس قدنا غرتي دكنا تسيئة غرتي يا نما نما رورفت يا نما نما ميت مسلمتي فيتو كافرتي يا نما لبوتي ميت دبين هم تورا ججو أيها الظالم يا نما نما رورسا جرتو حال الرجرتو خنا يوفين تباتي يو كرمت تففتي خنا الرت يو توبة جباتي قرى ربي ديبو باتي جلن ما خيخنا حكم نما سامو مسجد إسلاما ديقو نما حق نما مسلما سامو qabeenya akka bitanii gurguranne dhoorkuudha roorroo isaanii kana humnaan inni jala bulcheettee waan kana yoo hatti fuftu taate if eeggadhu baaqiyya yaa nama nama roorriftu أن الناصر لمن ظلمت هو الله جل وعلا أن الناصر لمن ظلمت هو الله نماتي ترورفت قناتي أديق ساقنيت قناتي قبين سا سامت قناتي مزيد درادي قنا نمني إساني تمس ربي بيخ جرخنا أخا تمس ربي فإذا دعتك قدرتك على غيرك هم نتيس خافتي نمني مزيد فجعسون نما خفيت الجيسون خفيت إبادة أوركون تفيت حجاب فتشو يوخا إن كان ياد تاتي فتذكر قدرة الله عليك أتهمنا قبيتي هم نتيتي نما ميلو جرتا هم ربي سرك أبو ياددو ربي سيؤمي خني هم ننك أبو ياددو ججو. طيب وقد نقل عن معاوية أكما رفت رضي الله عنه قال إني لا أستحي من الله معاوية جابر أنا رب الرأي سالفد أنا أظلم من لا يجد علي ناصرا إلا الله أنا نما قرتي نما رورسون صداد نما تمسي إساء قيسا تمس ربي مليخا جر ججو مالف أتي نما ميتا نمني ظالمني خوني خميد أمخوني والله نمني إساء تمس ربي يجو ومن كان ناصره الله نمني ربين تمسى إساء تمساته فلا يدل انتقاته أبد نمني ربين إساء تمس تكينيني سبرا جرو ججو ولا يخاف صدا سنقب ربي كبا نمني ربي كبو صداني سبرا جرتو تكينيني سبرا جرو ولا يهزم الله ننجفة مججو مالف وفي المقابل أكما مسلمة خربي كبو تمسركته جبين يركته قدين يركته خانتي فإن الظالم نمني مو نمميل خن انجفة مؤسه قتكاتو إسه قد قالوا تو إسه ججو نمني قرتي نمر الرسو أبا فرياتو ججو إساتو هم قوانا تكاتانا الدنيا تيس آخرت اللي خير ندي سجفمتي هلان ندي جتو زين له وإن زين له الشيطان هذا الظلم يو شيطاني سامين إكسي أكني بديد له أكني نمجيس نمميدو إساقود إس ربنا كان جدوا إنه لا يفلح الظالمون ورنا مميدو كان مرور رسهم ملكاو نما نمر رسنتين نما لبو في ميدونتين نما نما براتس ميدونتين جتو akkuma beekamu lubbuu fi miidhuunis badii adda addaa dalaguudhaan miidhuudha shirkiidhaan miidhuudha tana lubbuu feetiis hin miidhin namallee hin miidhin jechuudha. ومن الذل xiqqeenyaa fi muhaanarra tanamni namarra horrisu arku tatti dhagayamtu rabbiin isan qaceelchu qaceelloon harkatu karaa sirriidhaan hubatu namni nama miidhu yeroo hundaa'u inna allaha laa yahdi qawma alzaalimiin warra nama miidhu warra roorrifamaa warra nama ajjeesu qadhiiga namaa gannaqu qadachii balleessu rabbiin hin qajeelchu وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مسلمون جبر وان سيجاب سي سرة أبو جنا دچين بليسنا مزيدا زيدني نما نجيسنا وغاجن مغالا بريد دريسني جار جن مغالا بريد جار جن مغالا بريد جارو ديمنا جن دچي تولچنا جن نتي إبر دچين بليسنا نتي بر ور دچي تولچ مالي ها nuti warra darchii gartee jaaru malee warra jiraachisu malee nuti warra dachii balleessuu miti jambar ummata ajaa'ibaati inna allaha rabbiin hin qajeelchu warra kanaa kana jechuudha. طيب وكذلك الظالم نمني نما ميدو أبارس حقا قدتي جر رحمة ربي رافقي فما رجو هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ها قال تعالى هؤلاء الذين كذبوا على ربي على لعنة الله على الظالمين ورخ جب ربي الرغايقوني ورغرتي لبو ساني ميده نما برالي ميدغوني على لعنة الله رجع بارس ربي ها جرخنا الرتي هاجرات رحمة ربي الرافقي فمون جري. ومن خسارة الظالم أيضا هونغو ورنا ميدو خنرا هونغو ورنا ميدو خنمر الرسغوني حرمان من الشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم مغنتان بمحمد أركتن وصو مسلم الليتان مغنتا إسان أركتن قيا قياما والشفاعة بأن يأذن الله له بالشفاعة يوم القيامة مغنتان تهي وقا ربين أمتها مغنتا تهي نساء ور مغنتا أركتومت نمن نما ميدو ججو ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع انجروا قياسا والرأسر نما ميدو قلبوا في ميد مغنتان إسان انجرت دبين جبدو رباغي ظالمني فراس انقبو أنا أنتي نما إسادر متوفي نما مغنتا إساني تهلين أركتن قياسا osoo iyyanii illee magantaan harkatan jechuun du'a yaadadhu yaa nama nama miitu yaa nama nama roorriftu haa Allah yaa nama gartee rakkoo keessatti akka feete deemtee bakka feete kursii irra teessee deema sunis ajjeesaa sunis aqasaa saamaa fida sunis akka isaan jimaan isaanii akka biyya alaa duraan deemne godha cufaa karaatti haa deema kaanis qabeenya isaa saamaa gibiraas itti wayyeessa kunis akkas godha jettee dachii tana keessatti fasaada olii gad deddeemtee Allahu akbar dachii tana hoggaa balleessite ها booddeen tee sheenaa fi booyinsa waan biraan qabu ويوم يعض الظالم على يديه guyyaa qiyaamaa tanaas mudata karaa rabbii dhiiftee karaa warra jallinaa qabattee lubbuu tee tana miitee kabiraallee miitee haqa namaa saamtee aangoo tee tana keessatti haqaan bulchuu dhiiftee du'a rabbiin akka jiru dhagaye ويوم يعض الظالم على يديه quba hunda nyaatee waan nyaatu dhabee akkana akkana if ciniina zaalimni guyyaa qiyaamaa if nyaata as deebi'ee warri lubbuu isaanii miidhe har'a warri nama miidhe yaa laytani ittakhadhtu ma'a rasuuli sabiila way silaa akka nabi Muhammad karaa nabi Muhammad kana sallallahu alaihi wasallam qabadhee isa jala deemee rabbi gabbaree har'a warri gartee si jala taa'ee ajjeessiin jedhu kun amantii islaamaa tanan qabatiin siin jedhu kun amantii jallinaa sii bareechu kun guyyaa qiyaamaa kana waliin jaajarre maal jaa yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliila way silaan abaluu ana antii godhachuu baadhe jaalallee godhachuu baadhe isaatu kaan amantii islaamaan seenne na godhe isaatu amantii islaamaa irraa alan na darbe kana mudata namni guyyaa qiyaamaa kana mudata jechuudha guyyaa kana sheenaan dhufa guyyaa sheenaan nama hin fayyadne jechuudha maaliif لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. نما ميك أنا من تي غيس على باس ننجرو دبرتي ميك تدرو سو إجابة فتو إجابة دربسيسن تسو صلاة تو صلاة دربسيسن ديرا ميك أكس غورا ننجرو جولم إسلاما تبر تكني تتون تنغرتي أمنتي إسلاما راهما كبان قبن. يا سبحان الله مكان إسلام أمنتي راهما قبن وان تكرا كبان قبن غيا سمال تروف رب رانون غوريني سلان أبلو صاحب غورچ باده وي سلان أبلو هريا غورچ باده أنا ناموسا قبض زنا أبلو نبرسيس إنجاني ما فرشو دغو أبلو نبرسيس بدي أدا أدا دلغو نمني مرة برابر جلنا نمني مرة برجج جلنا نمني مرة برا غافدو دبرتي مكنت ديمته زنا غوتنا دير كنت زنا غوتنا غافد غيا درانا ما برسيس ايغس ودباني في فتفو فايتو نمني بدي غاس برسيسو وان غاري نمن فدو نمني جلان بديدان سفدا يرو درا ورا سيارة أرسخانة فكينيا قبسيسني كنني بلاشت حنك إني والبرو أوغا إني بريبود ديم بتدو جانين أكنا جت ورا شيشاتي سكسوما ورا جولين أمكنا شيشة هاركفت تاني بعدا كمان قبنتوني نما برسيس مسلسل أجنو نما بدي أنتاو نما برسيس دو غيا كياما وري أسرت تغرتي وجين زنا دلغا ترتقوني قبدي أدى دلغا ترتقوني ويا سنشينويت مال جاتشون لقد يا ليتني لم اتخذ فلانا سلانا بلو صاحب باد سلانا بلو صاحب بري سي تيك توك النباسه الرب بيكم بيكم جاني بركه سول غدني اسي كان نغده وي سي سلا صاحب باد جت مد برتينس قام خيدي رغرسيسه غره تيك توك رتيم به برابلو كس نغده غيلت يسن وي سلا صاحب تيت يسن إسي كان نقول شينا تنا دفعت ويا قيامة ربي سبحانه وتعالى مالجا الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. نمني هنتي تلاتة ويا قيامة ور ربي صداتي صدا ربي رول صاحب ملئ والرخان هنتي تلاتة ويا قيامة والرخان هندنو تلاتة جج. طيب وكان الشيطان للإنسان خزولا شيطان المنامات افتلات موكم المنام خرج للسودا في إني خندو في بر إنه جيني سا تلاتم ما أبا خنياف درقبو خنگرتي سجودي في جنة غغردو في جنان هنغردو أنا ترجع على الجنة إيجاسي المان إيجا غافة سن رانو إفكابه إلى غيا قيامات المنام خرج للسجود تكيسو راندي مجتو يا در باقية تذكر أيها الظالم يا نما نما ميراجو ميك بري نما ميراجو بري سي وربي يبول تقف سيتانيمي وربي يبول تقف سيتانيمي ميك خنا مجلا بساسي بيوت عربا خيست نما قبسي ساجر منت تجيسي قبسيسي كيسان بكيسان التولجيان تجيسي يا الله ميك خنا ما قرتي رور ساجر ميك خنا ما سصبي حقنا ما مالك الرافرتي مالك السنخات ميك أجر خنا ما هربان الربسي كفر ميك أجر خنا ما تكيس يا دد يا باغي يا دد يا نما نما ميت دبينا كانت تنفت دبين أكم الرجل تخنامت ظلمين تيتوني رورونتي حقنا ما سامون نما ميدون كيخوني دتشي بليسون كيخوني حاسدما بكديم تفجاسا ديمون جبن سوما ديمون كن خلافات والأبنما الدفقيسة جار سيارتي مك الدفقيسة وانسان جدو سينني بساسني يا الله ميك الدفقيسة حاسدما نار جت وانيما همتو يا دوراف ظلمين تنبر بكون دجرت أكنمني والأب أكبلتين ساني فجات أكفر فر الرئيس أكولان الرئيس godhanii jechuu ifumaaf lubbuma isaatan irraa hin kafaladha jee bara kanuma lafaa siqqee namni yoon irraan kafalanne nagarta hoggaa jiru namumaati jaalattu kanaafis walafaan fida suma achumaa sikkaa firuma keetii fi si jidduu fattaalummaa eegala yaa subhaanallah haa meeqa qabeenya namaa saamanii fudhatanii haaya baaxila irratti walii gargaaranii badii irratti walii gargaaran jechuu jarri kun. طيب تناف يا نما نما ميت افيادت رورو تنرى دمك افيادت بججو. فإن الظالم أيها الظالم دعوة المظلوم هكذا ما سامت ني الربست ني تكيست إيغسا غنيت دو نمني أتميت غني ليس بينها وبين الله حجاب دعائين نما غرتي أتميت غن ربي في سجدت قردون جرت أتي نمني ميتامي يروني هلكورك أبي ربي سكة.